Jirtanii kun tamsaasa OMN yeroodhaaf as xiyyaara mootummaa Itoophiyaa yookaan kan biyya Itoophiyaa keessa jirra. Imalli keenya kan jila Jawaar Mohammadiin durfamutu gara biyyaatti imalaa jira. Kan ilaalchisuudhaan yeroo gabaabduu tana keessatti Jawaar uummata Oromootiin, keessattuu gara nageenyaatiin, akka uummanni nagaaf tasgabbii argatuudhaan haala dhufu yookaan barkumeetti qophii qophaa'amuun nagaaf tasgabbiidhaan qopheessee geggeeffatuuf dhaamsa maal akka qabudha gabaabduu kan isin affeeruudhaaf jirru. Jawaar, mee gara biyyaatti imaluudhaan jilli kan isin durfamu uummata biyyaatiin maal jetta? Ati eenyu si hayyamee dhufte? Si maqaa kana hayyame. Uummataan gaa baga kanaan nu ga'e. Aarsaa guddaadhaan as geenye. Fuuldurri keenya bal'aadha. Akkuma amma duraatti jabaannee hojjenne, yoo wal dhageenye, tokkummaa yoo falmanne, bakka guddaa dhageenya. Dhufaa jirraa. Dhufaatii kanarratti dhaamsi hanqeerroodhaaf qabu, warri magaalaa Finfinnee seentan naamusa guddaatu isinirraa eegama. Injifannoo kana kafinne qawween caalletee miti. Naamusaaf sammuudhaan caalleti. Kanaaf naamusni keenya yeroo seentan konkolaataa bifa tasgabbaa'een deemuu, tiraafikni akka walitti hin dhiphanne, jiraattonni magaalattii akka hin miidhamne, jireenyi isaanii akka hin tuqamne gochuu barbaachisa. Eerpoortii hin dhufina. Eerpoortii namoota muraasa, warra mootummaatii fi warra muraasa qofatu argamuu qaba. Hundum keessanuu ganama ganama waggaa dhuftan gara galma barkumeetitti deemtanii naamusaan nageenya eegdanii, poolisiin wal kabajjanii seenuudha isin barbaachisa. Kanaaf yaaddoo jira. Gama biraatiin ammoo barkumeetti uummata wal arguun alatti sochiin Oromiyaa keessa deemtee namoota dubbisuudhaan, namoota qunnamuudhaan hoo maal fakkaata yaadni sun? Sun waan gaachi geenye ibsamu ta'a. Amboo sun dhayina, bakka waadaa gallu hin danda'ina. Guyyaa Wiixataa Amboo Gudarii fi Gincii ni dhayina. Garuu akkuma Finfinnee geenyeen karoora magaalota aananii hundumaa ibsina. Warra waan warra kanarratti, warri security waan kanarratti hojjetaa jiran waan jiraniif, isaan wajjin mari'anna. Kanaaf of eeggannoo guddaa barbaachisaa. Keessattuu qeerroon gama bahaatiin jirtan, tarkaanfii gama Abdiilee irratti fudhatamee wal qabatee rakkoon uumamuu waan maluuf, of eeggannoo guddaa akka godhamu, qeerroon keenya hamma danda'ametti Dirree Dhawaa seenurraa akka of eeggattan, warra seenus of eeggannoodhaan akka godhamu, poolisiin bakka hundaanuu eeggannoo guddaa godhaa waan jiruuf, qaamota nageenyaa isin sakattanis taate isin gaafatan hundaa'u tole akka jettan, jeequmsa keessa akka hin jenne, akka waliin hojjettan jedhaan. Hawaasa biyyoota alaa jiraatan, keessattuu galiinsaaf yookaan imala kan ka'e ilaalchisuudhaan yaaddoo guddaa kan qaban, gara nageenyaatiin wal qabatee jechuudha. Namoonni hedduun baay'ee yaaddaa jiru. Kanarrattoo waan jettuun qabdaa isaaniin? Galatoomaan jedhaani. Waggoota 15f biyyoota alaatiin ture. Waggaa 2f biyya Singaappoor, waggaa 13f biyya Ameerikaa kanan ture. Hawaasni keenya magaalota 67 keessa jiru nu kabajee, OMN deeggaree, tumsee, qabsoo tana asiin gahu irratti bakka guddaadha fudhate. Uummanni keenya biyya alaa jiru baqataa miti, qabsaa'aadha. Uummata qabsoo guddaa keessa ture. Warri Minnesota of course bakka guddaa qabu. Warri hundumtuu magaalota hunda keessa jiran shoorri keessan guddaadha bakka kanaan gahu irratti. Dhugatti na kunuunsitanii na guddifatan beektaa. Xiqqaa tokko ta'een dhufe. Afroon irraa buusanii naamusa natti horanii asiin na gahanii, akka dhuunfatti illee galata guddaan irraa qaba. Akka OMN illee galata guddaa, galata yoo Rabbi taate malee galchuu hin dandeenye guddaa qaba. Hedduu hedduun isinin boona. Ilma isinii dhiyeesseetiin dhufee, guddifadhaan jedhaan. Tolee, hedduu galatoomii, imala gaarii jennaa. Egaan daawwattoota keenya, asuma isa biratti kan argamu immoo Piroofeesar Isqeel Gabbisaatis as jiru. Isaanis waan jennuun qabna. Piroofeesar Isqeel, egaa gara biyyaatti imalaa jirtu. Mee haala biyya yoo deemtan wanni jalqabatti dalagamuuf hojjetamuu qabu maali? Uummanni keenya gammachuu qaba. Yeroo dheeraadhaaf qabsoo yeroo guddaadhaaf gochaadha ture. Sababii kanaaf gammachuudha qaba. Gammachuu uummata keenyaa irratti qooda fudhachuudhaaf itti deemna malee injifannoo argannee kanaaf akka waan faajjii tokko dhaabbatutti deemu miti. Gammachuu uummataati irratti qooda fudhachuudhaaf, kanaaf gammachuu guddaadha qabna. Akkuma amma Jawaar jedhe, ammas immoo taanaan dhummi kun iddoodhaan hin geenye, galma hin geenye. Sababii kanaatiif qabsoon itti fufaa waan jirtuuf, akkuma kanaan dura obsa godhatee, obsa guddaadhaan utuu rukutamuu, utuu balaan irra ga'uu, utuu haleelamuu as ga'e uummanni keenya. Karaa kana waan as ga'ee fi ammas immoo qoromsa adda addaa yeroo itti ga'u, kan uummanni keenya gochuun dirree akkuma karaarra dhufeera sanarratti obsa isaatiin tasgabbaa'ee turuudha qaba. Kana kanuma dhagaa kan hin jedhu. Barkumee irratti Hagayya 6 qophii qophaa'amaa jiruu fi akkasumas OMN eebba isaatiin wal qabatee yaadannoo bara 2016tiin karaa nagaan geggeeffamee akka nagaan xumuramee galuufoo wanni isin dhaamtan maali? Tasgabbeessuudhaaf kan danda'u yeroo hundumaa mootummaa miti. Uummanni yoo tasgabbaa'e mootummaan achi keessaa qooda fudhachuu iyyuu hin barbaachisu. Uummanni Oromoo tasgabbaa'uun maal akka ta'e addunyaa maratti agarsiisee jira. Boris iftaanis to'achuun gaariidha. Hamaa kan yaadu hin dhibu. To'achuun gaariidha, of eeguun gaariidha. Uummanni keenya garuu ammas tasgabbiidhaan waan addunyaa irratti beekame ammas tasgabbii sana qabaachuudhuma qaba jedheetan yaada. Tole, egaa imala gaarii jenna. Hayyee, daawwattoota keenya, yeroo gabaabduu kana arganne keessatti egaa Jawaar Mohammadii fi akkasumas Piroofeesar Isqeel Gabbisaa dubbifnee jirra. Isinis daawwachuu keessaniif galatooma, horaa bulaa.